Akkam jirtu, kabajamtootaa fi jaallatamtoota hordoftoota chaanaalii kanaa? Baga nagaan walitti deebinan jedha. Jalqaba irratti hordoftoota keenya, viidiyoo kanarratti waan haaraa tokko isinitti agarsiisuudhaaf dhufeetiin jira. Kanneen ammoo chaanaalii koo kanaaf haaraa taatanii, reefuu chaanaalii kana ilaalaa jirtan, amma yoonaa kana hin ilaalle yoo ta'e, viidiyoowwan garaa garaa isin darbanii jiru galtanii ilaaluu dandeessu. Akkasumas subscribe gochuu hin dagatinaan isiniin jedha. Ammoo viidiyoon ani gadhiisu like godhaan isiniin jedha. Kallattiiwwan gara barnoota har'aatti yoo dabarru, har'a ammoo akkamittiin paaswardii feesbuukii keessanii yoo irraanfattan ilaaluu akka dandeessan, akkasumas kan iimeelii yoo ta'e akkamittiin argachuu akka dandeessan isinitti agarsiisa jechuudha. Kana gochuudhaaf jalqaba irratti Kiroomii irra galtuu. Kiroomii irra galtanii mallattoo sadi gara olii jirtu ni tuqxu jechuudha. Mallattoo sadii gara olii jirtu ni tuqxu. Isa booda waan baay'eetu isiniif dhufa jechuudha. Setting bakka jedhu ni tuqxu jechuudha. Isa booda wantoota garaa garaati kan isiniif dhufu. Isa booda ammoo paaswoordii yaadachuudhaafis paaswoordii isa jedhu tuquu dandeessu. Privacy wantoonni jedhan ni jiru. Wantoota garaa garaa as keessa galtanii ilaaluu dandeessu. Laanguweejii fa'aa as keessa galtanii sirreessuu dandeessu jechuudha. Laanguweejii as keessa galtanii sirreeffachuu ni dandeessu. Paaswoordii as galuudhaan sirreessitu jechuudha. Password bakka jedhu erga galtanii sirreessitanii ammoo paaswoordii waa hundaa kan weebsaayitii ittiin galtan fa'aa yoo jiraate ilaaluu dandeessu. Kan feesbuukii yoo ta'es, bilbila keessan kan weebsaayitii garaa garaa kan akkasumas kan iimeelii keessanii yoo irraanfattaniitu ta'e as keessa galtanii ilaaluu dandeessu. Kan Facebook Lite jedhu kana bilbilli ni jira. As keessa visible gochuudhaan ilaaluu ni dandeessu. Akkasuma kan iimeelii ammoo galtanii ilaaluu ni dandeessu jechuudha. Hiriyoota koo, wantoota garaa garaati. Kanuma jechuudha, hiriyoota koo, baay'ee galatoomaa waan na waliin turtanii fi viidiyoo biraatiin amma walitti deebinutti like gochuu hin dagatinaa. Galatooma.